Cairo. Guys, Cairo gadhiisnee deemaa jirra guyyaa har'aa. Turtii ji'a 5 booda jaartii bira turre irra deemaa jirra. Assalaamu alaikum baara mulu. Hin dandeettanii natti fuudhaa afur mulu. Ani hin jenne baaroo jedheeti. Sirbi sun sirba baarooti. And now I'm saying, "Come naga to my family, my family, notre family. Mes amis, les ennemis. Bonjour mes amis, les ennemis. Come naga to fayya kesan isrin jeta duftoni ki YouTube ken na handum tikesan wakasuma jalatam to na fi kabajam to nilman orobo wadam tikesan woltis kabe kam muslim afkan kristana. Guya harda Cairo airport jirra. Cairo airport keessa jirra. Yaa airport guddaadha maashaallah hedduu bareeda. Bazim garanaanis yoo laaltan. So harda turtii ji'a 5 Cairo turre. Hada wanaa bir turre. Harda kunoo Cairo dha bahaa jirra jechuudha. Sababa giddeetaa ta'een sababa hojiitiif gara biraa deemaa jira. Hajaa biraati hajaadhaaf Itoophiyaa deemaa jira. Yaa'u garaan keenya deemullee barbaadu gar jireenyi giddeetaan nama oofa. Jireenya jira jireenya hin dhaabatu. Saatfallig osoo hin barbaadin keessi kan keessoo hin barbaadin giddii yoo ta'u kana deemtaa jechuudha. Kanaafiyyuu bataam yaasazinaal. Nama tokko barattee wal barattanii mana tokko keessa waliin jiraattanii gaafa wal dhiistanii hojjaan deemuuf yaaddu giddeetaan jechuudha. Dirqamni sitti dhufee sitti yaada akkasii mataa keessa dhufu bataam yaasazinaal isinii galee. Garuu maal godhan jireenyaa haga rabbiin jedhetti mabsina. Inshallah gaafa rabbiin bakka takkatti mana tokkotti bakka nu barbaannu fi bakka inni nu barbaadetti wal geennee waliin teennee waliin jiraannutti wal bira geennutti obsaanaan nan goromsaa uunata jedhu ayyotiyya roorroo hedduu dandeessee obsaanas geessee deesseetiyya jedhanii bire. Soo kanaafuu dirqama obsuu qabna. Saniif akkasitti kunoo guyyaa har'aa Cairo gadhiisaa jirra isiniin jedha. Amma deemsi keenya yaa'u beeytanii Ramadaan asit dabarsee Iida asit dabarsinee bara haarawaa asit dabarsee amma ammoo maa Itoophiyaa Oromiyaa biyya abbaa koo jiituu badhaatu deemaa jira jechuudha. Deemaa Oromiyaatti wal agarra inshaallah. Warroon hin dinqisiifattaniif nu jaalattan Oromiyaa keessa viizitii fi turiin qabna inshaallah. Magaalota dhufu maratti isin beeksisa. Warri nu jaalattaniif dinqisiifattan wal agarra waliin fataa jennaa Oromiyaa dhufaarra isiniin jedhaa jechuudha. Inshaallah waan isin ajaa'ibu keessaa wanni adda layyatti godhu jechuutu deemsa kana keessa Arafaa achitti Iidaa faamilii kiyya biratti Iidaa jechuudha. Kana jechuun waggaa 10 booda Iida biyyatti iiduuf deemaara. 10 amat booda. Seegalee waggaa 10 booda faamilii tiyya haadha abbaa kiyya biratti Iida gochuudhaaf deemaa jira jechuudha. Asirrachuwal yaaddanii min ayinat fiiliingii akkamii akka wallahi billahi Iida biyyaa san baxaami matti yaadeera aytan. Soo kanaaf alhamdulillahi rabbiin hardhaan nagahee yaada kanaaf na ofaara. So galanni kan rabbiit alhamdulillah. Waggaa 10 biyya ormaa turre waggaa 10 biyya ormaa keessa zooraa turre har'a garuu Iida Arafaa baranaa kana
faamilii kiyya haadha abbaa kiyya biratti iiduudhaaf deemaa jira jechuudha. Isin galee kun ammoo waan guddaa wallaahi. Akkanuma namoonni akka kiyya kana yaada keessa turtanii yaadaa jirtanis rabbiin warri namni biyya ormaa jiru martinuu yaada kana qaba. Gaafa tokko haadha abbaa isaanii biratti iiduu barbaadanii dabarsuu barbaadanii galanii ilaaluu barbaadanii haadha abbaa ijaan arguu barbaadanii rabbiin isin haa gahu wallaahi. Wallaahi billaahi. Jiruu biyya ormaa nama biyya ormaa jirutti hubata. Namni si hubatu kama ormaati kama biyya ormaati kama biyya ormaa jirutti si hubata. የሰው ልጅ ኮልፌፍ taphateef birrii bichaa fi bakka gaarii jiraateef qofaa fi miti namni kan jiraatu keessa isaa nagaa faamilii fi gammachuu faamilii fi san wanni geettu hin jirtu isin galee haadha abbaa kee biratti kolfitee taphattee waliin dabarsuusa kasan gahu hin jiru wallaahi waanuma feete illee alhamdulillaahi rabbii waan takka nutti hin dhisnee waa maraa nutti kenne garuu fageenya haadha abbaarraa fagaatanii jiraatan tun kanumatti yaada garaa nutti taatee dhibee taatee bahuu diddee soo barana rabbii ittiin nu gahee deemaa jirraa Itoophiyaa deemaa jirraa wal agarraa Finfinneetti wal agarraa Oromiyaa keessa yaada bakkee hedduu deemuu yaada qaba keessaayyuu ana Baalee keessa Dalloo fi Gindhiir deemuuf vizitii akkasuma Harargee keessa Ciroo Dirredawaa Harar Machaara balloodha way manni kan keessa akkasuma Haramayaa City Mayaa City jedhanii nimsa Amboo deemee ilaaluu fedha fedhaadhu Oromiyaa maguutuun deemaa dhugaa dubbachuuf Naqamtee fa'a hannin deemee ilaala waliin lalla waliin bashannanaa Oromiyaa keessa maal akka jirtu Oromiyaan akkam fakkaatti gaxarii baadiyyaa Oromiyaa keessa maaltu jira namoonni warra biyya ormaa jiru kun waan akkana arguu barbaada isin galee baadiyyaa Oromiyaa keessa maaltu jira akkam jirti akka duraan san hin beekan namni baadiyyaa guddatee baadiyyaadhaa beeka tabaggala malee warra baadiyyaati soo jireenyi duraan baadhichiisuun nama naaf qabeetan ስለዚህ isin agarsiisa gaxarii keessa deddeemee jechuudha baadiyyaa keessa deemee waraabee isinii fida YouTube kiyya kanarratti isin agarsiisa yaada biyyaa isinitti kakaasaa isin jedha warra biyya ormaa jiru kanaaf soo kanaafiyyuu wal argaan teennaa Finfinnee haa taatu alee andagatiin YouTube kiyya subscribe godhu YouTube kiyya kana jechuudha eezi koo haa guddatu ilmi Oromoo tokko travelii jammaruuf amma isinii galee travelii biyya san irraa san jechuudha next is jechaa jechuudha isin garsiisnaa waa mara qopheeffannee jira soo YouTube travelii jammarra inshaallah yeroo dhiyootti isiniin jedha. Sea of Dura dabee wareere hurri jalala nanarra mare maltate badde ati mire urjito natti mufattere Sea of Dura dabee wareere hurri jalala nanarra mare maltate badde ati mire urjito not asking you to do so but you have to have it okay guys deemaa jirra guyyaa har'aa kaayiroo gadhiisnee turkii ija shanii booda gara biyya keenya galaa jirra so now wal arginaa jechuudha እንደምነው ብዬ ስባቶናቲ ሙፋቴሬ maltate badde ati mire